Dogoggorri guddaan chaanalli keessan akka hin guddanne godhan viidiyoo upload gochuu irraa eegalee hamma viidiyoo upload gootan irra deddeebiidhaan view viidiyichaa, click through rate viidiyichaa fi akkasumas watch hour viidiyichaatti kireeteroota baay'ee abdii kutachiise maal fa'aa akka ta'anii fi furmaata isaan kanneenii viidiyoo har'aa keessatti isinitti argisiisa. Akkasumas dhumarratti akka boonasiitti chaanala keessan guddisuudhaaf maal fa'aa akka hojjettanii fi maal fa'aa akka sirreessitan isinitti argisiisa. Kanaaf viidiyoo kana osoo addaan hin kutin jalqabaa hamma dhumaatti akka hordoftan isiniin jechaa kallattimaan gara viidiyoo. Mistake number 1, knowledge. Sababni guddaan chaanalli kee ittiin guddanne inni tokko qabiyyee yookaan nichii dhaabbataa dhabuudha. Viidiyoodhaan yaada wal fakkaataa hin qabne torbaan torbaanin yookaan guyyaa guyyaadhaan jijjiiruudhaan gara YouTube chaanalii kan keetti upload gochuun YouTube algooriizimii burjaajessuudha. Fakkeenyaaf torbee tokko waa'ee barnoota YouTubeii upload yeroo goote torbee itti aanu waa'ee AI yookaan Artificial Intelligence upload yeroo goote YouTube algooriizimiin viidiyoo isa kam namoota biraan akka ga'u yookaan hordoftoota biraan akka ga'u kompiista. Yeroo kana maaltu uumamaa? Viiyoon viidiyoo kan keetii gadi hin bu'a. Viiyoon viidiyoo kan keetii gadi bu'u jechuun immootu guddina chaanala kan keetii irratti dhiibbaa cimaa uuma. Dogoggora kana sirreessitanii yeroo hojjettan yookaan nichii tokko qofa irratti hundooftanii yeroo hojjettan YouTube algooriizimiin viidiyoo keessan namoota baay'eedhaaf rekoomanding godha yookaan namoota baay'ee biraan isiniif ga'a. YouTube algooriizimiin viidiyoo keessan namoota baay'ee biraan ga'a jechuun viiyoon viidiyoo keessanii hatattamaan guddata. Viiyoon viidiyoo keessanii guddate jechuun immoo chaanalli keessan yeroo gabaabaa keessatti guddina argisiisuudhaan akkasumas gara monetaayiziitti ni ceetan. Mistake number 2, bad titles. Mata dureen viidiyoo keetii kan nama hin hawwanne, kan nama hin abdachiifne akkasumas kan waadaa hordoftootaaf hin galle yoo ta'e namni viidiyoo kan kee cuqaasee hin ilaalu. Cuqaasni yookaan kiliikiin viidiyoo kan keetii yoo hin jiraatin immoo viiyoon viidiyoo kan keetii zeeroodha. Kanaaf furmaanni isaa mata duree hordoftoota hawwatuu fi akkasumas waadaa hordoftootaaf seenu hojjechuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf mata duree viidiyoo barnoota yuutuubii tokkootiif gorsa yuutuubii jechuu irra yuutuub chaanalii kan kee maaliif hin guddine? Har'a kana sirreessi yeroo hin jenne irra wayya. Mata dureen viidiyoo kan keetii tartiiba kana of keessaa qabaachuu qaba. Jalqaba irratti rakkina, itti aansee hawwiidha. Inni sadaffaan bu'aa qabaachuu qaba. Fakkeenyaaf isa gubbatti amma ilaalle yeroo fudhanne rakkinni YouTube chaanaliin kan kee maaliif hin guddanne? Hawwii isa kana sirreessi. Bu'aa sirreessitee yookaan barsiiftee yoo itti argisiiftedha. Mata duree yookaan taayitiliin tartiiba kana hordofu taayitilii vaaraal ta'edha yookaan taayitilii filatamaadha. Kanaaf namoonni rakkina qabaniif hawwiidhaan furmaata rakkinaa argachuudhaaf viidiyoo kan kee osoo hin ilaalin bira hin darban. Mistake number 3, weak thumbnails. Walitti qabee bakki waa'ee qabiyyee kitaaba tokkoo ibsu uwwisa yookaan kabarii kitaabichaa yeroo ta'u akkasumas bakki waa'ee qabiyyee viidiyoo tokkoo ibsu tambineelidha. Isaan lamaanuu gara alaatiin argamu. Uwwisni kitaabas gara alaatiin argama. Tambineelinis viidiyoo gara alaatiin argama yookaan jalqaba viidiyoo irratti argama jechuudha. Tambineelii irratti barreeffamni waa'ee viidiyoo hin ibsine barreeffamni baay'een yoo irratti argame tambineelii dadhabaadha. Namoonni carraa tambineelii ilaalanii cuqaasuu yookaan kilik through reetiin isaa baay'ee xinnaadha. Namoonni carraa tambineelii ilaalanii kilik gochuudhaan gara viidiyoo dhufuu carraa xinnaa qaba. Kanaaf rakkina kana furuudhaaf tambineeliin keenya ifuu qaba. Barreeffamni gabaabaan irratti barraa'uu qaba. Akkasumas barbaachisaa yoo ta'e fakkiiwwan dubbachuu danda'an yookaan salphatti waa'ee viidiyoo san ibsu irra kaa'uu qabna. Isa kana sirreessinaan namoonni tambineelii kan kee qofa ilaalanii tambineelii kan keetii irratti kilik gochuudhaan gara viidiyoo kan keetii seenu. Mistake number 4, no cooking. Jalqaba viidiyoo kan kee keessatti sekandiiwwan 5 hamma 10 jiran baay'ee murteessoodha. Viidiyoon kan kee yeroo jalqabu haala ho'aadhaan yeroo hin jalqabin waan hordoftoota kiyyeessuun yookaan tursiisuun yoo hin jalqabin waadaadhaan yeroo hin jalqabin
abdii itti horuudhaan nama tursiisuudhaan yeroo hin jalqabin hordoftoonni hatattamaa sakandii muraasa keessatti viidiyoo gadi dhiisanii ba'u. Hordoftoonni daqiiqaa muraasa qofa viidiyoo kana ilaalanii yeroo gadhiisan average view durationiin viidiyoo keessanii xinnaadha. Watch houriin viidiyoos xinnaadha jechuudha. Inni kun YouTube chanalii keessan monetize gochuudhaaf sa'aatii 1000 waan gaafatu isa kana guutuu irratti baay'ee rakkisaadha. Dogoggora kanaaf furmaanni maali? Jalqabbii viidiyoo kan keetii haala ho'aadhaan jalqabuu qabda. Akkasumas hordoftoota abdii itti horuudhaan kiyyeessuu qabda. Mistake number 5 no consistency. Uumtoonni qabiyyee yookaan kireeteroonni yeroo baay'ee kan kufan sababa itti fufiinsa yookaan consistency hin qabneefi. Torbaaniin viidiyoo tokko upload yeroo goote, torbee jalqabaa wiixata yeroo goote, torbee itti aanu kibxata yeroo goote, torbee sadaffaa mootuu guyyaa sanbaxxinnaa yeroo goote, inni kun consistency yookiin walitti fufiinsa hin qabu. YouTube algoritimiin viidiyoo kan kee naa baay'eetti recommend gochuu hin danda'u. Sababni isaas sirraa abdii tokko hin qabu. Sa'aatiitti tole ni hojjeta, sa'aatiitti hin tolletti hin hojjetu jechuudhaan si hubata. Kanaaf viidiyoo kan kee namoota biraatiif recommend gochuu hin danda'u. Inni biraa viidiyoo 4 ji'atti yeroo tokko upload gochuu irra viidiyoo 4 san torbaaniin upload gochuu irra wayya. Torbaaniin viidiyoo tokko guyyaa wal fakkaataa keessatti guyyaa sanbaxxinnaa yookaan immoo guyyaa dilbataa guyyaa tokko kana keessaa dhaabbataadha yeroo hunda dilbata yeroo hin jenne guyyaa dilbataa qofa upload gochuun consistency eeggateera. Consistency eeggate jechuun YouTube algoritimiin si hubachuudhaan viidiyoo kan kee namoota baay'ee biraan ni ga'a. Dogoggora kana hambistee YouTube chanaliin kan kee akka guddatu yeroo barbaadde viidiyoo kan kee guyyaa wal fakkaataa fi sa'aatii wal fakkaataa keessatti upload gochuudhaan YouTube algoritimi wajjin wal ta'uu qabda. YouTube algoritimi wajjin wal taate jechuun immoo YouTube algoritimiin viidiyoo kan kee namoota baay'ee biraan ga'uudhaan viiyuun kan kee akka guddatu godha. Viiyuun kan kee akka guddatu gochuun immoo chanalli kan kee guddateera jechuudha. Mistake number 6 your own video. Viidiyoo kan kee upload erga gootee booda gara chanala kan kee seenuudhaan viidiyoo kan kee sakandii muraasaaf qofa ilaaltee yeroon keessaa baate YouTube algoritimiin abbaan viidiyoo kana hojjete mataa isaatiifuu hin jaallanne jechuudhaan si hubata. Erga si hubatee booda viidiyoo kana namoota baay'ee biraan ga'uudhaaf uf qusata. Rakkina kana furuudhaaf viidiyoo kan kee yeroon ilaaltu hamma dhumaatti ilaaluun qabda. Yookaan immoo osoo upload hin godhin sirriitti ilaaltee upload gochuun fast growth. YouTube shorts and steady what purpose. Karaa chaanaliin kan kee saffisaan guddatu keessaa tokko short viidiyoodha. Hordoftoota yookaan sabskraayibii zeeros yeroon qabaatte karaa YouTube shortiitiin viidiyoon kan kee namoota baay'ee biraan ga'a. Viidiyoo YouTube shortii yeroon hojjettu yookaan viidiyoo gabaabaa yeroon hojjettu isa kana beekuun qabu. Aspect ratioon isaa 9:16 ta'uu qaba. Kana jechuun viidiyoo TikTokitiin wal fakkaataa jechuudha. Dheerinni viidiyoos sakandii 15 hamma sakandii 30 caaluun qabu. Inni biraa yaada tokko irratti xiyyeeffachuun qabda. Akkasumas kiyyeessaa yookaan hookingii cimaadhaan jalqabamuu qaba. Inni biraa faayidaan guddaan YouTube shortii sabskraayibii siif argamsiisa. Kireeteroonni milkaa'an ilmaamaan viidiyoo hin hojjetan. Waan hojjetan jalqaba qorachuudhaan erga hojjetanii booda parsantii 100 bu'aa akka argatan itti amanu. Chanala beekamoo fi viidiyoo beekamoo yookaan viral ta'an mata duree isaanii, taambineelii isaanii akkasumas kiyyeessituu yookaan hookingii isaanii irratti xiinxala guddaa gochuu qabu. Ergasii muuxannoo chaanala yookaan viidiyoo kanarraa argate gara chaanala kan keetii deebi'uudhaan hojiirra oolchuu qabda. Hojii nama tokko waraabdee hin hojjetiin. Koopiraayit irraa fagaachuu qabda. Eeyyeen dogoggoroota armaan olii 6 kana sirreessuudhaan akkasumas tippidhaan 2 kana fayyadamuudhaan chaanala kan kee yeroo gabaabaa keessatti guddisuu ni dandeessa. Osoo hin dabarsin viidiyoo kana jalqabaa hamma dhumaatti namoonni ilaaltan faayidaa guddaa akka irraa argattan abdiin qaba. Yeroo hundaa viidiyoon an hojjedhee gadi dhiisu hatattamaan akka isin bira ga'uuf chaanala keenya sabskraayibii gochuudhaan maatii keenya ta'a. Akkasumas viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraan ga'uun anaa fi hiriyoota keessanis fayyada. Yaada deeggarsaa fi sirreeffamaa yeroo qabaattan koomentirra yaada keessan naaf kaa'a. Isiniin jechaa nagaa isiniif dhaammadha. Nagaan tura.